wanta isinitti arraba fakkaatu tokko dubbachuu danda'a jechuudha. Atis wanta muslimatti namoota muslimootatti arraba fakkaatu dubbachuu dandeessa. Garuu wanta kana ragaatiin as fidaa amma fakkeenya gabaabaa tokko haa kaasu. Muslimoonni isin dhagaaf sagadduu yoo nu jette ragaa fida akka nuti dhagaaf sagannu seenna nuti. Akka nuti dhagaaf sagannu ragaa nuu laadhu. Maalirraa quraanarraa barbaanna akka dhagaaf sagannu gabaabuma. Isinii namaaf sagadduu jenna nuti fakkeenyaaf namaaf sagadduu sin jenna. Eenyudha namni isin dhagaa nu dhagaa nu hedaasin unimmoo ankeessan nama goonee isin namaaf sagadduu sin jenna. Dhagaa moo nama caala namatti caala waan ta'eef jechuudha. Isin dhagaaf sagadduu yoo nu jettan akka nu dhagaaf sagannu ragaa fidaa sin jenna. Isin immoo nuti immoo namaaf sagadduu sin jenna. Eenyuuf saganne nuti namaaf saganne waaqaaf saganneettu. Nuti Yesuus namadhaa sin jenna. Isin dhagaaf sagaddu nuti dhagaaf hin sagannu jenna. Kaabaaf sagaddu kunooti kaabaan dhagaadha miti nu jettu. Eeyyeen dhagaadha. Kallattiidha malee nuti dhagaa sanaaf hin sagannu. Umar ibn al-Khattaabati dhagaadha nama hin fayyaddu nama sin miitu. Garuu sababa ergamaan rabbii si dhungataniifis si dhungadha. Ati waa tokko miidhuu fayyaduu hin dandeessu. Jedhee dubbate silaatii ituu namni dhagaaf sagada ta'eeti Bilaal ibn Rabaa mataa waan gabbaruu mataa waan waaqessurra namni dhaabbatee azaanii hin baasu rabbi tokko malee rabbi biraa hin jiru jedhee hin lallabu. Kanaafiyyuu akka nuuni dhagaa kanaaf hin saganne kanaanuun beektu mataa dhagaa sanarra yaabbanne dhagichuma mataa sanarra yaabbanne Allahu akbar jennee azaanii goona. Kanaafuu nuti dhagaaf hin sagannu inni deebisna. Kuni waan karaa nagaa walitti himamudha. Waan akkasii wal barsiisuu qabna. Fakkeenyaaf irkoon muslima haati isaa muslima miti ta'uu danda'a. Abbaan isaa muslima miti ta'uu danda'a. Obboleessi isaa muslima miti. Akkitti waliin jiraatamu garaagarummaa waliif hubatanii yoo walirraa fudhachuun hin danda'ama ta'e walirraa fudhatanii walirraa fudhachuun hin danda'amu yoo ta'e akka walirraa fudhachuu hin dandeenye waliif hubataa waliin jiraachuutu barbaachisaa jedhaa. Yaanni koo isa kana boorisiif taanis isinin waliif obboleessa islaamummaani. Dubbii qalbiitti fudhatan malee dubbii afaan qofaan fudhatan miti waan ta'eef islaamummaa gaafa qalbiin ittiin fudhatan rabbi namaa kenne fudhata inni rabbiin fudhachiise. Ammasitti immoo jireenya namummaa waliin jiraadhaa. Yoo irkoon balleesse irkoo kana balleessite jedhi yoo inni sirraan fudhatu ta'e heydaritti himi kudoolaa kana balleesse akka keenyatti kana balleesse maal jette jedhi. Heydariin gaafadhu heydaritti dubbadhu heydar duukaa walitti dhiyaattu kun amma boorbar wal beellamtanii jirtu waan baay'ee waliin haasa'uu dandeessu. Akkasi kanuma ergaan koo galatoomaa ulfaadhaa nan dheeressee addunyaan ganda qormaataadha. Addunyaa sijnul mu'min wa jannatul kaafir jedha rasuul. Duniyaan warroota rabbi tokko malee rabbi biraa hin jiru jedheef mana hidhaadha. Warra rabbitti kafaranii rabbii tokko malee rabbiin biraa jira jedhanii amananiif immoo jannatadha jedhan. Kanaafuu mana hidhaa xiqqoo namatti bal'attu tokko keessa jirra hundi keenya iyyuu kanuma. Maasalaam salaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فيديو شوفوا وانجلا قد أبو طلحة ولسن قد سنو بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنتم أستاذ أول الناس سمعت أستاذ هي أستاذ أول السلام عليكم مجانا قاعد نفتح بورك فيك يا دلي اتما إسافي أستاذ ربي أمر فوانت أستاذ أول لمان يا دلي أتشما اتنافي دي فما قد وجينك أي دركية خيرا سجنتانا سر جرو أستاذ ربيستي أستاذ أول وري بسين صدق فتاجرتني لي وبوليس كينيا عبدي رقاسا في كسما وكامبون ولا بيجدو ساني جرو هيدر والاتكابي مريسي ساتوري دي فمالي والقافتني تراني isarratti yaanni tokko ka'ee waaqamboon illee dhiifama dogoggoree waan kana raawwadheeraa dhiifama jedhee obboleessa isaa gaafatee ture. Adeemsa kanarra jirama. Ani yaaduma gabaabduu tokko duwwaa jedheen gara Ustaaz Awwalii fi Arabitti dabarsa. Alhamdulillah shari'aa Islaamaa jechuun yookaan Islaamummaa jechuun roga hundaanuu guutuudha. Kallattii hundaanuu guutuudha. Bakka itti hir'ate tokko itti hin qabu.
faaruun kun rabbiiti. Isarratti quraana boqonnaa 8 lakkoofsa 61 irratti maal jedha? وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. دينما أكمل أصوتي وبلا وجين جرات وجين قدرت متيتي دين أكمل أصوتي كولو لا جرتوي ميدالو لا كيس جرتو اللي أصوتي يوجر أرارة بربادة نيجر أرارة تدربان أرارة سنة فرطوة اللي جرى رب سبحانه وتعالى تقبلوا في الرتي أرارة سنة فرطو وتوكل على الله ربي كرتي مو هركون كربي دا كان كاسي في هذا أبدين قربت أمور الرتي كاسي دا challenge سون أكو متفو في التجارة وإنه personally ولي يسوع في التنين يجون أكو مجرد تي أسو جرون تولي يسون دندنيا إمي challenge سنة قرب تفو في التجارة يا دجروفن كابتي كان كاسو بربارين إما سنة أول كابتي challenge سون challenge إن كودوا ميتي challenge إسلام الرتي كيدا أكا إسلاماتي أبو طلحة الرتي أحمد الرتي هيدري في حواس إسلامه هندر ركجرو challenge سون challenge سدوا إلى الله تمتي بوليسكية challenge مكينيا هنداتي نوتي أكا إسلامات سلا اللي جل كبرت واكاسين توري أمنتا نما أمنتا ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم جد هنما أمنتا الرب سوميتيتي ورى أمنتا سنك أبتي ديم اللي إن الرب سينا إلى الربين أجل فمزاكيست ما جرموا ولا لما الربين الرب سوتي ورى ربي قديتي وانبرا وامتا سنة اللي الرب سينا جد أجل فما من تيجاتي قارو amantaa ofii barsiisuun amantaa qajeelfama amantaa ofii barsiisuun nama biraatti amantaa koo xuquudha jedhee kan yaadu yoo ta'e dogoggora mataa isaatti sirreeffatamuu qaba. Ustaaz Ahmed illee bal'inaan kaasee ture. Jazakallahu khairan. Maal isiniin fakkeenyaaf Iyyasuus Kiristoos ergamaa Rabbiiti namadha jettee barsiisuun amantaa koo tuqxee jedhee namni tokko achi as ka'a yoo ta'e ofii isaatti dogoggoraa jira. Akka islaamaatti bu'uura amantaa kiyyaatu Iyyasuus nama ergamaa Rabbiiti qulqulluu Maariyaam irraa durbarraa dhalate jedhee Rabbi subhanahu wa ta'ala kaa'ee qajeelfama kana illee nuu kenna. Kana jechuun amantaa nama biraa tuqaa jirra jechuu miti. Sigalee akkaataan itti amanutu kanadha. Qajeelfaman itti amanutu kanadha. Dhugaa jirutu kanadha jedheetan itti amanee jira. Amantaa kiyya labsachaa jira malee amantaa nama biraa tuqaan jira miti. Namni akkatti yaadu yoo jiraate dogoggoraa jiraachuusaa of beekuu qaba ammayyuu. Kanaaf walumaa gala araarri har'aabana kana keessatti walitti qabame bareedaadha. Xumura isaallee Rabbi nagaa godhee nu haa dhageessisu. Obboleessa keenya Waaqaan boon atillee yaada kanaaf yaada eebbifamaa kana qabattee gara kanatti dhuftee dhiifama gaafachuu keetiif galatoomi jecha. Waan jiru kanadha akka islaamaatti nama arrabsuun nama tuquun inumaayyuu cubbuu qajeelfamu amantichaayyuu miti jechuun barbaada. Ani kanuma jedhee gara Haydarittan deebisa. Ustaaza Walfaa baga nagaan dhuftanii. Ahmed Asmaan wanti ni na deebisi meeti moo mucaa ollaa kiyya taatee fagaatteerta abbe. Deebiseera soddaa keenya ol guddisaa gaa Ustaaza waliin. Soddaan akka durraa fuudhanii. Guddisaa. Akkan. Allahu akbar. Akkana? Beetu lakkaati. Allahu akbar. Dhisa nuddulti ijoolleen arsiidhaan dhisa amma akkanumatti ustaazina. Ustaaz Awwal. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Baga jiraattan naga jirtuu mi fayyaa qabdu? Jirtuu sa? Sagalee yen jira? Baga nagaan dhuftanii warra soddaa. Naga jirtuu soddaa maal eessa baddan? Jirra jaallumaan isin hordofna malee jaalluma teenyee taap goona. Abbaa sunuu maalillee jirtii reedaata?